Yooyyaa, akkam jirtu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo? Artistii jaallatamaa fi kabajamaa Keekiyyaa Badhaadhaa qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Qophii kana qopheessuun isin faana kan jiru ani ogeessota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin Aqaafam Fayyeraati. Aga xumura qophii keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Artistii Keekiyyaa, baga nagaan dhufte. Ashamaa, baga nagaan nu eegdanii, baga Rabbi walitti nu fidee. Guyyaan kun guyyaa hayyama isaa waliin haasawaa jiru of keessaa qaba. Haa galatoomu. Yeroo kee qaalii irraa argamtee yaada kee dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Arraata Biyyoolessa Oromiyaaf nuu qooduu keetiif ammallee irra deebi'een si galatoomfadha. Galatoomi, fayyaa ta'ii siin jechaa, egaa mee gara gaaffiif deebii keenyaatti ceenuuti. Egaa aartistii Keekiyyaa Badhaadhaa, akkuma beekamu wallee yeroo garaa garaatti walloo adda addaa ogummaadhaan guutame saba kanaaf gumaachaa turuun kee ni beekama. Egaa bara 2018 as ammoo sirboota quuqama uummataa qabanillee baasaa akka turte, akkasuma sirboota kee keessaa Dhugaa Baasikaa, Ayyaantummaa Moonaa, Barraaqii, Buunee fi Maarshii Jijjiirillee sirba kana keessatti Miicii Micciirii, Shan Daddaaqaa, Shan Dandeenyee Akka Waaqaaf Har'a Geenyee kan jedhufaa, saba dhumee godaanuu abbaa irree waliin taanufaa jettee jirta. Keekiyya, mee sirba kee egaa yeroo adda addaatti uummata biraan ga'aa turte kan haala akkamiin biraan ga'aa turte? Ammoo quuqama qabaa waan sirba kanaarraa nuuf kaasiitii gara kan birootti ceena. Hayyee, galatoomaadha. Isinis warri Arraata Biyyoolessaa Oromiyaatirraa na barbaaddanii gaafiif deebii akka waliin goonu na affeertan ulfaadhaadha. Dhimma hojii kiyyaa yookiin waa'ee hojii kiyyaati irratti, waa'ee dhimma dhuunfaa kiyyaatii wal qabatee, waan amma yaadota amma ati tuttuquu yaadde irratti, uummanni keenya akkuma beekamu uummata keenya taaneeti fakkaachuu osoo hin taane, taaneeti uummata Oromoo taaneeti, waan Oromoon irra jiruu fi waan Oromoon barbaadu akka artistii tokkootitti, artistiin guyyaa gara aartiitti makamu akka namoonni baratan guyyaa eebba isaanii yookiin immoo guyyaa dalagaa qabatanii kakuu galanii too hojii eegalansanii, nutis kakuu ofitti fudhanna. Maal jennee? Uummata keenya tajaajila jennee. Waadaan kun numaa fi uummata keenya jidduudha. Keessa keenya immoo Rabbiin gaafa nu uumu kennaa kanaa wajjin nu uume santu quba qaba. Aartiin ayyaana, ayyaana immoo dhiisuunis hin danda'amu. Waan argitu immoo hin dubbadhu iyyuu yoo jette, yoo dhuguma kennaa qabaatte walaloo ta'eetuma sii dhufa. Ija hirriibaa yookiin abjuu jaamuunis dhufuu danda'a, osoo teessuu dhufuu danda'a. Isa san egaa waan ijaan argitu gaafa deddeebistee ati yaaddu gara ogummaa Rabbi sii kenne sanitti sii dhufa jeen amana. Aartiin immoo kennaadha siin jeetiin jira. Kennaa kana keessaa yoo kan baatu taate dhaman qabaatu. Kanaafuu kennaa kana keessa jiraanna. Sababuma kanaan kan ka'e uummanni keenya kun yeroo baay'ee akka qixxaa eelee sibiilatitti namni dhufe hunduu gama qixxaa eelee sibiilaa gama bilchaatirraa gama hin bilchaatinitti garagalchanii ibidda jalaa itti afuufa. Akka inni sirriitti gubatu godhan. Uummanni keenya kun qixxaa eelee sibiilaa, akkaataa qixxaa eelee sibiilaa kanaan sirnoota dhufaa fi dabraadhaan gubata. Kanumaan wal qabatee gama hojii kiyyaatitti yoo sii deebi'u, baroota dabran keessas, sirna Wayyaanee keessa dabran keessa dabarree as geenye kana, ani sirboota warraaqsaa egaa ce'umsi atsaanu kun, ce'umsi torban lamaa kun dhufee boodaa miti kan inni warraaqsa eegale. Yeroo sanittis sirboota akka Waataa fi Qoosaa Dhiisii Oromoo Jalaa Karaa Gallakkisi jiru hojjedheen ture. Alaa sanitti immoo mana sirreessaa fi maal maal kanallee ni dhandhameen ture. Artistoota keessaa anaa fi Caalaa Daggafaati kan yeroo san adabbii seeraa jala oolee miidhamee ture. Haa ta'uuti galata isaati har'a geenye, garuu Oromoon ammas faanti isaa sanumarra deemaa jira. Akkuma reefu siin jira, akkuma qixxaa eelee sibiilati ittuma gara gaggalchan malee ibiddi isarraa dhaame hin jiru. Kanumaan wal qabatee miira uummata keenyaa kana bakka bu'ee ibsuudhaaf yeroo baay'ee yeroo sanirraa qabee yeroo dheeraa kana fudhadhee ittuman jiraa jechuudha. Uummata keenya tajaajiluus, sagalee ta'uufis, miira inni keessa jiru isumaan wal faana oofuudhaafis yeroo baay'ee natti fudhatee hagaarra ga'u uummanni keenya waan keessa jiru anis ittuman jiraa jechuudha. Ayyee, torbee darbe keessa immoo weelluu haaraa daawwattoota biraan geesseen mana firaas diina biraas waa raastee jirti. Weelluu Dha'e Jalaa jedhu. Hawaasa keenya qaqqabsiiste hedduu irraa dubbatameera. Mee yoon gara weelluu sanaatti si deebisu, "Dha'ii Jalaa" jechuun ergaa akkamii qabaa? Kaayyoo sirbichaa maalii? Weelluu akkasii hojjechuuf immoo maaltu si kakaase? Weellicharraa yoo sii ka'e, weelluun jecha Afaan Oromoo lama, dhayi kan jedhuu fi jalaa kan jedhu, kan hoogganamu isaan kun walitti dhufanii "Dhayi Jalaa" jecha jedhu immoo tokko kan uumanii isa kanaan hoogganame ergaa kiyyaa achi keessatti kaa'eetiin jira. Ergaan kun immoo haala uummanni Oromoo har'a itti jiruu fi akkaataa jiruuf jireenya isaa har'a itti deemaa jirudha. Wanti hojicha hojjechuuf na kakaases immoo uummatuma kana jireenya inni amma jiraachaa jiru kana waan inni dubbatee wal dhageessisuu hin dandeenye. Sigalee Oromoon kaabaa dubbatee kan kibbaa, kan bahaa dubbatee kan dhiyaa dhageessisuu hin dandeenye. Ani sagalee kennaa Rabbi naa kenne, dandeettii barreessee, walaleessee, yeedaleessuutiin waanan dhageessisuu danda'uuf, bakka hundarraa kan jiru addunyaan guutuun akka dhageessuuf sagalee ta'uufifan hojjedhe hojicha. "Dhayi Jalaa" jechaan immoo wanti amma deemaa jiru, haalli amma ati itti jiraachaa jirtu kun sirrii miti, yaada kee jijjiiri, didii jechuudha. Waan diduu qabdu jira. Wanni si miidhaa jiru kun waan ati diduu qabdu didii jechaatan jira jechuudha. Ayyee, sirba ajaa'ibaa guyyaa 13 caalle keessatti gara 700,000 ol kan ilaalamee jirudha. Egaa Abiy Ahimad erga aangootti dhufee booda sirbi ati weellisaa turte quuqama sabaa qabaa. Sirba keetiin maaltu si quunname yookaan dhiibbaan sirra ga'ee jiraa? Hayyee, gama kanaan akka dhuunfatitti namoota dhuunfaa wajjin hin jibban qabu hin qabu. Eenyumaayyuu taanan nama maqaa Oromoodhaa qabateetu socho'u jibba dhuunfaa irraa hin qabu ani. Kan wal falmu dhugaa fi dhara. Sirna keessattis sirnaa fi sirna falmita. Sirna ati geggeessituutu sirna uummata miidhee jiru, miidhee jiraa jee amanu tokko falma. Kan amma biyyan bulchaa jira jedhu sirna, kan immoo akkaataan adeemsa keessanii sirrii miti jeetu falmatu sirna. As jidduu immoo, sirna kana lamaan jidduu dhugaa fi dhara jira. Dhugaatu dhara mormata. Anis qaamuma kana keessaa nama dhugaa deeggaree dharaan ati sirrii miti jedhudha. Kanarratti sagalee uummataa ta'een ammas bakka uummataa bu'ee ogummaa Rabbi naa kenne kanaan dhugaa faana hiriiratiin dhara mormuutti jira jechuudha. Weelluu kee keessatti jechootni jajjaboo fi hiikoo yeroo dheeraa qaban of keessaa kan qabudha. Akkamiin muuxannoo fi dandeettii akkasii horatte? Kanarratti, yaada kanarratti irruman sii deebi'a. Aartiin kun kennaadha, ayyaana. Ayyaana jechaan immoo fakkeenya ayyaana akkamittiin si ibsa? Ayyaana jechaan namoota tokko tokko jidduu teessee, nama shan afur taatee jidduu teessee odumaatti teessu, namoota shanan kana keessaa nama tokko qalbiin kee jibbitee, namni kun si jibbisiisee, oduu inni homaa sitti hin dubbatin, osoo sin arrabsin, miirri jibba nama saniif ati qabdu ol ka'aa dhufee nama sanitti akka ati dallantu hunda si gochuu danda'a. Aartii gaafan ibsu an akkasittiin ibsa. Aartiin ayyaana, waan si keessa jiru san baaftee afaaniin dubbachuudha. Ogummaan kun wanti inni muuxannoodhaan argamu yoo jiraate, yeroo waltajjii irratti sirbitu hafuura qusachuu fi yeroo wanni istiidiyoo keessatti sagalee seentu hafuura qusattee akkaataa ati colorii halluu itti gootu malee, aartiin kennaadha, namni wajjin dhalata aartii kana. Fakkeenya ogummaa amma ati qabdu kan ittiin na gaafachaa jirtu kuni, ogummaa kee kan Rabbi sii kenne, kan wajjin si uume, gaazexeessummaa kana ani sirraa fudhadhee amma naman gaafadha osoo hin jee gaafachuu hin danda'u. Akka ati miidhagsitu kanatti sirraa si caalaa miidhagsee gaafatuu hin danda'u. Garuu immoo ati immoo gama koo yoo dhufte walleedhaan akkanaan ibsu kanatti ibsuu hin dandeechu. Kennaa jechuun isa kana. Si isatu gaazexeessummaa sii kenname, kanaaf aartiin naa kenname. Kanaaf aartiin kun yoo ogummaa kana keessaa beetanii waan naan kennamin tokko itti dabala yoo jette, hin goggogaa, dhama fixata, dhaman qabaatu, halluu hin qabaatu. Kanaaf ani aartiin kennaadha jeetan amana malee muuxannoodhaan waan dhufaatii jeen amanu ani. Muuxannoon sirba tokkorraa lama hojjechuu, lamarraa sadi hojjechuu, sadiirraa afur hojjechuu yoo taate malee, akkaataa itti waltajjii qabattee waltajjii tokko irratti sirboota haga 10 20 walitti aansitee hafuura dheereffattee sirbitu yoo muuxannoo godhatte malee, kennaan muuxannoo miti. Aartiin mataansaa wajjin dhalatta, lakkuu aartistii tokkooti jeetan amanaan. Ayyee, egaa aartiin kennaa keellee akka ta'e nuuf kaaste. Egaa mee aartistii keenya Keekiyyaa, sirba yeroo darbe, egaa torbee darbe keessa. Firaa fi diina raasee ammoo jaallatamummaa guddaallee argatee jiru sagaleedhaan otoo irraa xinnoo nu dhageessistee nutti tola. Hayyee, galatoome. Ilaamee falmadhu si yaamee, maaltu dhufaa miidhamni kanaan alaa? Dhayi jalaa aboo, dhayi jalaa, dhayi jalaa aboo, dhayi jalaa, biyyi namaan kananiiti. Nu biyyarraa bayyanattee nu ariiti. Oromoos bakka hin bu'u. Inni ajjeesu sablammii arra du'u. Bilisummaan mara koobaa. Maa jiraatta gabrummaatti damboobaa? Saba koo maaltu si hafee? Kai furmaanni akkasii dhufu dafee. Dadhabannee qoosaa, falma diddaa dhoosaa, kanarra maaltu dhagaa teessee laalta bala dhayi jalaa. Dadhabannee qoosaa, falma diddaa dhoosaa, kanarra maaltu galaa teessee laalta bala dhayi jalaa. Ayyoo fi abboo rashananii yaabboo, kanarra maaltu galaa teessee laalta bala dhayi jalaa. Daaktuu nyaatu garbii irra nu aansa rabbii, kanarra maaltu galaa teechee laalta bala dhayi jalaa. Suma sumaan daafuu. Ayyee, ulfaadhuu, galatoo. Egaa uummatni keenya sirnoota darbaniin olitti gaagaamni lubbuu fi qabeenyaa bilchiginnaa maqaa Oromoo dhahatee jiruun irra gahaa jiraachuunsaa ni beekama. Egaa kana maaltu fidee? Haala sabni keenya keessa jiru immoo akkamiin ilaalta, Keekiyya? Haalli sabni keenya irra jiru akka yaadatetti namoota yeroo ce'umsi gabaabaan sun dhufe san namoota Oromoon iddoo bareedaa argateera, jijjiirameera, maa irraa waraanni maaliif barbaachisa namoota ja'an keessaa hin turean jalqaba irratti jechuudha. Jalqaba irratti namoota yaada akkasii waraannuun nu barbaachisu, wal loluun nu barbaachisu, amma gaaddisa tokkummaa jalatti walitti qabanne akkaataa itti namoota yookiin immoo sirnoota nu miidhaa turanii fi ganaallee nu miidhuuf, durallee nu miidhuudhaaf karoora qaban akkaataa itti ofirraa faccifnu qofa haala mijeeffannee tokkummaa keenya cimsuu qabna namoota jee ce'umsa san nama deeggaruudhaan hin turean. Ji'ootaaf haga dubbiin ifa naa bahutti jechuudha. Ani kan keessi kiyya jijjiiramee garagale du'a Daadhii Galaaniin booda. Akkaataa Daadhii Galaan itti ajjeefame. Oromoon sirna dabre keessatti, sirna TPLF keessatti nama Oromoo jabaa tokko harka ittiin kaasan dhoksanii faa galaafatanii abbaan itti dhabama ture. Garuu kan Daadhii Galaan galaafatame irratti hojjetame, sirriitti qindeeffame, Habashoota qindeessanii namni tokko akka isaan gaafachuu hin dandeenyetti waa haaluu, waa wayiin daafuu, Oromoo ajjeesanii Oromootti hirkisuun kun gaafsan jalqabamee dubbii gaafsan gaafan argu garaan kiyya keessa gara na galee sanirraa eegalee ani sirba Dhugaa Baasigaa jiruun jalqabee jechuudha. Sirbi Dhugaa Baasigaa jiru sun sirba aadaa fakkaatti, garuu immoo haala yeroo sun ture ibsite hojiin sun. Sirba saniin jalqabeetiin isaa dhufe filannootti ceena gaafa jaamus ayyaantummaan moonaan hojjedhe. Ayyaantummaa san keessattis wantoonni har'a tartiibaan Oromoo irratti raawwatamaa jiran kun hundi akka raawwatamuudhaa deeman qalbiin na shakkitee, wanti hin taane nutti as deemaa jira. Yeroon kun yeroo itti Rabbi kadhannu, yeroo itti tokkummaa keenya jabeeffannu, yeroo hin ta'u dibbeen jirreen dhaalinaa jedha hojiin sun. Hin ta'u dibbeen jirreen dhaalinaa. Hin ta'uu, nu tuffachiisa haalli amma deemaa jirru kuni. Tokkummaa keenya cimsinee karaa sirriitti deebinee namoo firii ta'ee bilisummaadhaan filannoo isaa geggeessuu qaba. Osoo dhiigni tokko hin dhangala'in, osoo lubbuun takka hin bahin filannoon kun geggeeffamuu qaba. San ta'uu baannan garuu wanti hammaatan achi as deemaa jira kan jiru lafa kaayee hangaafsanis nama na dhaga'u hin arganne malee. Kanaaf akkasitti itti deemaa dhufee kinoo Oromoon har'a eessa jira? Oromoon har'a kan du'e hin awwaallatu, kan dhukkubsate wal'aannatu, kan hidhame hin gaafatu. Waggaadhaa haga waggaatitti gammachuu osoo hin taane mana isaa keessaa sirbaa kan jiru gadda. Namoota lakkoofsan xiqqoo ta'antu akka waan biitti nagaa qabu, akka waan Oromiyaan nagaa taate, akka waan uummanni Oromoo nagaa qabuutitti odeessee bulaa jira malee uummanni Oromoo jireenya achumatti dhaabe ce'umsa sanii as inumaayyuu. Akkaataa sirni dabre isa hin godhiniin haala obaafannaa wayii haala fakkaatuun uummanni Oromoodha akka baala mukaatitti harca'aa jira, lakkoofsi himuu kan hin dandeenye. Ammalleen ani warra seenaa katabaa deemaniif kan hin ani dhaamu, namoota amma kufaa jiran, namoota amma sirna kanaan nyaatamaa jiran qaamni tokko taa'ee galmeessaa deemuu qaba. Lakkoofsa nama nu jalaa dhumee boru himachuudhaaf akka nutti tolu jechuudha. Malee har'atti lakkoofsuma nama nu jalaa dhumaa jiruutillee beekuu hin dandeenyu. Oromoon kan durii maal himta, kan ammaatitu akka malee mataarra ba'ee jira dubbiin isaa. Akka malee miidhamaa jira. Akka malee akka milaacciin yookiin haadduun rifeensa walitti qabdee haadaa jirtutti haadamaa jira. Kanaaf immoo sababni guddaan Waraana Bilisummaa Oromoo kan kaleessa qeerroo Oromoo ta'ee dhagaadhaan karaa cufee isaanuma amma nu fixaa jiran aangootti fidee dhufe, kan har'a immoo deebi'anii isaanuma sanuu dararaan itti hammaannan, dargaggeessi hidhaa fi ulee dadhabannaan gara hidhannootitti bosonatti kute, kana maqaa godhanii taargaa isaatiin ati shaneedha yaada jedhuun uummata keenya xaragaa jiran. Uummanni Oromoo garuu shanee miti. Oromoodha. Shanee waan jaamus hin qabnu nuti. Taargaan shanee jedhu kun gara mogga'ees mogga uummata keenya akka malee gaaga'amarraan gahaa jira. Garuu immoo shanummaa sanii fi miti kan fixaa jiran, aangoo isaaniititti waan jalaa dhufameef, dhugaan waan dubbatamaa jiruuf namoonni dhugaa dubbatan keessaa guuramanii ajjeefamaa jiru. Oromoo hayyuu dhoorkuu, Oromoo beekaa dhoorkuu, Oromoo jabaa isaa dhoorkuu, Oromoo waraana dhoorkuu, Oromoo diinagdeerraa fageessuu, Oromoo hiyyoomsuu, Oromoo mataa gadi qabachiisuu, Oromoo shororkeessanii, Oromoo birbinyeechanii of jalatti gadi hacuucanii bituudha amma kan geggeeffamaa jiru. Manni Oromoo ega gammachuudhaan wal dhabee turee jira. Kaayyoon keenya guddaanis gammachuun Oromoodhaaf akka deebi'u, an akka dhuunfaa kiyyaatitti dirqamni ani baachaa jiru, hojiin ani hojjechaa jiru, Oromoon dammaqee waan isarratti deemaa jiru kana haasawa nama lamaa sadii miidiyaa ofii isaaniitti banataniin hafarfamaa jiru kana dhaga'uu dhiisee waan ijaan argaa jiru kanaaf deebisaa laatuu qabaa. Oromoon akka malee rakkoo keessatti kufee jira. Har'a xiqqaatee xiqqaatu Oromoon sirna dabre keessatti mirga haganaa hacuucame kanaayyuu ukkaamsa akkanaa kana hin qabu. TPLFin, dhiifama naa godhi, TPLF jajuufi miti, TPLFin aangoo isaatitti jalaa dhufuu baannaan namni dalagatee jiraataa ture, namni akka fedhetti bobba'ee gala ture, namni akka fedhetti deemee biyyarraa gara biyyaa socho'aa ture. Har'a wanti sun hunduu hin jiru. Ilma namaa hafuura kutanii, nama fuulduratti nama ajjeesanii, qalbii nama cabsaa, tokko ajjeesanii 100 sodaachisuudhaaf, 100 ajjeesanii 1000 sodaachisuudhaaf, 1000 yaaddessuudhaaf jecha lakkoofsi nama du'ee akka nama ajjeefamaa jiru akka malee dabalaa jira. Kanarratti immoo yoomiyyuu cal hin jennu. Anis gama kootiin dirqama koo nan baadha. Uummanni kiyya hacuucamaa jira. Hacuuccaa uummata kiyyaa kana immoo nan qooddadhaan akka dhuunfaa kootiitti. Ayyee, dhugumayyuu uummanni Oromoo haala rakkisaa dubbachuuf illee namatti ulfaatu keessa jira. Ammoo gaa yaada nuu kaaste keessatti jijjiirama maqaa jedhuun yeroo itti burjaajiin uumamaa ture, atuu ji'oota murtaa'ee fi yaada sana dhaabbattee akka ilaalaa ture yaada jedhu kaaste jirta. Ammoo qeerroon kaleessa dhagaa darbataa ture har'a hidhatee Waraana Bilisummaa Oromoo ta'ee jira, shanee wanti jedhullee akka hin jirre kaastee jirta. Ati qabsoo hidhannoo ABO-WBOn geggeessaa jiru akkamiin ilaalta? Qabsoo hidhannoo jabaachuun bu'aa akkamii qaba? Asirratti ofirraa yoo sii ka'e, ani hidhadhee bosona hin jiru, hiikkadheetis mana keessa hin jiru ani. Kan akka na hubattu kan hin barbaadu, hidhadhee bosona hin jiru, hiikkadheetis mana hin jiru. Dhimma hidhannoo waraana Oromootiin wal qabatee akkamitti ilaalta kan jedhuu fi waraanni Oromoo, WBOn, Waraanni Bilisummaa Oromoo. Ilaa, maqaan isaa sirriin isa kana, obboleessa kiyya. Maaliyoo shanee shantamii namni haasa'u san osoo hin taane, inaaftuu fi maqa balleessituun haasoftu san osoo hin taane, maqaan waraana kanaa yoo gabaabbate WBO, yoo dheerate Waraana Bilisummaa Oromooti. Uummanni Oromoo waraana isaa ta'uu amanee sirriitti beeka. Asirratti yaada gabaabaa tokko, dogoggorri hin jiru, hir'inni hin jiru jechuuf miti. Waraana keessa hir'inni jiraachuu danda'a. Garuu immoo uummanni waraana malee, waraanni uummata malee muka qoree hin qabne. Abbaa argeet itti riiqata, bineensa argeet itti riiqata, uumamuma arge, namuma lubbuu qabu, waanuma lubbuu qabaa hundatti itti riiqatee jigsa. Muka qoree qabu immoo hin sodaata, namuu ittiin deemu. Even biyya Itoophiyaa jedhamtu tana keessatti inaaftonni yookiin immoo diinni sabaaf sablammii keessaa nutti duuluu barbaadullee, waraana mootummaa biyyan bulchaa jiru jira jiru kana caalaa waraana bilisummaa Oromoo kana sodaadhaaf Oromootti ijaan babaafne sittin himaanii. Deebi'ee warruma biyya bulchaa jirra jedhu kanaayyuu sodaa isaaniif qabanii miti. Namni yookiin diinni isaanuma kanaayyuu kan mataa fi ija irraa gadi qabachaa jiru. Yoo isaanitti akka malee jabaanne, waraanni bilisummaa Oromoo Oromummaa waan jiru nutti dhufa waan jiru sodaa qabani. Kana isaan illee beekuu qabanii, uummanni illee beekuu qaba. Inni biraa gama waraana bilisummaa Oromootiin, waraanni bilisummaa Oromoo dargaggeessatu kaleessa dhagaa guuraa amma immoo sibiilatti darbe. Dhagaarraa sibiilatti darbe. Kaleessa dhagaa hidhateet karaa cufee amansiisee aangoorraa buusee warra har'a uummata isaa dararaa jiru kan aangootti fide. Har'a immoo dubbii dhagaa san dhiiseet waraana namicha waraana hidhatee natti deemu, ani dhagaadhaan dura dhaabbadhu, waraana nan itti haasaa jee afaan qawweetiin haasofsiisaa jira, afaan inni beekuun jechuudha. Siigalee abbaa irree irree itti argisiisan malee afaan nagayaatiin hin amanu inni. Irree saniin amana waan ta'eef dargaggeessi kun dhagaarraa gara sibiilaa dabre. Waraanni bilisummaa Oromoo gabaabdutti dargaggeessa kaleessa dhagaadhaan falmatee sirna TPLF fi wayyaanee karaarraa kaase, kanarra immoo dhagaarraa sibiilatti darbee afaan qawweetiin haasawaa jiru jeetan amana. Jabaachuun isaa kabajaa uummata Oromooti. Uummanni Oromootillee jabina waraana kanaa amanee jajjabeeffatuu qabaan yaada kiyya. Maaliif, ani gama kootiin ilma namaatii miti, sheexaannii fi jinni yookiin uumamni biraa Oromoon tuqamuu hin qabu kan jiru argamnaa wajjiniin hiriiree jabina isaa ragaa baafitoo wajjinan qabsaa yaada jiruun qabaan. Maaliif, jaalalan uummata kiyyaa qabu, dirqama nan ofirraa qabu baachuufan, diinni uummata kootii diina kooti jee waanan amanuuf. Kanarraa kan hafe gama waraana bilisummaa Oromooti waanan dhaammadhu qaba. Uummanni Oromoo warri rifeensa dhedheereffate hunduu waraana bilisummaa Oromooti miti. Jal'aanis jira, hattuunis jira, sobduunis jira, fakkeessituunis jira. Waraanni haqaaf qabsaa'u kan muka keessa jiru immoo uummata Oromoo kana dhibbaan dhibbatti 100% amansiisuuf wantoota akkasiisan of keessaa qulqulleessuu qaba. Hubannoon uummanni jidduu kana keessatti addaan baafatuu qabu isa kana. Inni muka keessa jiru hunduu waraana bilisummaa Oromootii miti. Inni rifeensa dheeraa qabu hunduu waraana bilisummaa Oromootii miti. Kan ammoo gahee guddaa taphatee kan uummata amansiisuu qabu waraana bilisummaa Oromoo isa haqaaf bosonatti galee falmachaa jirutu hattuu fi gantuu akkasii kan uummata mootummaan biyya keessaa dararee hidhee itti taphate, hattoota akkanaa kana of keessaa qulqulleessee karaa ifatti baasee, uummata diina isaa kiyya jee ofirratti shoomee ofirratti aangawoomsee har'a ittiin dhiitamaa jiru kana, waraana madaa uummataa qulqulle kana fayyisuuf kan yaaluuf, kan soogidda osoo hin taane, ashaboo osoo hin taane, cabbii irratti qabee qabbaneessuuf ta'ee argamuu qaba. Waraanni bilisummaa Oromoo hojiin kun keenyaa miti. Warri kana godhaa jiru warra akkanaa kana jee ifatti bahee uummata amansiisee, shakkiin uummataa bakka san ni jirti. Ani yeroo hundaa uummata kiyyaaf sagaleen ta'a jee waan hin jiruuf dhugaa uummata keessa jirtuun dubbadha. Bakkee sanitti waraanni bilisummaa Oromoo qulqullaa'ee ifatti as bahee hattuu san of keessaa gagla galchee, uummataaf amanamee, uummata isaa hammatee, dhiibbaa fi hacuuccaa gara biraatii irra gahaa jiru kana irraanfachiisee gama bilisummaatitti yaamaa deemuu qabaan ergaa kooti. Waraanni bilisummaa Oromoo nuufaa jiraatu. Kabajaa keenya isaan, kabajaa keenya. Waraanni bilisummaa Oromoo kabajaa uummata Oromooti. Uummanni waraana hin qabne homaa muka baalli irraa harca'ee dhume kan gogee kophaa isaa dhaabbatu gaaddisa hin qabnedha. Kanaaf nuti amanamummaa irraa qabna. Uummannis waraana kanarraa jaalalas amanamummaas hin qaba. Daranis akka jaalala kana ol kaafatu, bakkee dogoggorri jiru kana warra isa hacuucaa ture, maallaqa irraa guuraa ture kana waraana bilisummaa Oromooti jee hubachuu dhiise, warra maqaa waraana bilisummaa Oromootiin shiftaa kophaatti gurmaa'ee nu dararaa ture jira jee amanuu akka qabuun dhaamsa dabarfachuu barbaada. Ulfaadhu, galatoomi. Egaa ati qabsoo uummata Oromoo yookaan uummata Oromoof kan qabsaa'u eenyulleen taatu duukaa hiriiruuttan jira yaada jedhullee kaaste. Ammoo gama jaarmiyaa siyaasaa Oromoo warra qabsoo karaa nagaa jedhanii fi rakkoo sabaa kana fi maal gochuutu irra jiraata? Warri karaa nagayaatiin qabsoofna jiru dirqama guyyaa filannoo eega injifanne booda uummata keenya waan bareedaa hojjenna wanni jedhamu sun, waan argaa jirru abbaan irree tooftaa adda addaa jijjiirrateetuma filannoo sanis korojoos hatee, lakkoofsas akkuma godhe godhee, kaan mana fincaanitti guuree, kaan boolla qotee itti naqeetuma, kaan immoo doorsiseetuma bakka kanatti mallatteessisee, uummata mallatteessisee, injifannoo san ofuma akkuma waan kophaa dorgommee kophaa mo'ateetitti anumatu darbe jeetoo labsata waan ta'eef, filannoo eeguu osoo hin taane, amma warri karaa nagayaatiin qabsoofna jedhu uummata isaa tokko tokkoon, tokko tokkoon, tokko tokkoon sirna akkanaa kana jalaa dachaasee, ijaaree, lafa qabsiisee, akka uummanni kun humna qabuu fi uummanni akka isaanii wajjiniin warra qabsoo karaa nagayaa kana geggeessaa jiru wajjiniin akka jiru, ammas immoo waraanas ofitti qabee. Laal, Oromoon kun dhibbaa miti, obboleessa kiyya. Laal, haquma jiru yoo haasofne, Oromoon dhibbaa miti, tokkuma. Nuti jaarmiyaa baay'ee osoo hin taane, uummata kana jaarmiyaa hedduu osoo hin taane, kan isa barbaachisu jaarmiyaa hedduu walitti dhufee tokko ta'ee, uummata kana tokko ta'ee, tokko godhee, hacuuccaa fi balaa amma isatti bu'aa jiru kana jalaa baraaru barbaachisa. Kanaaf warri karaa nagayaatiin qabsaa'us, warra karaa waraanaatiin qabsaa'us ofitti qabee, hayyootan walitti dhufanii ijaaramiinsa godhanii, uummata isaanii kan waraana jaalatus, kan warra karaa nagayaatiin qabsaa'u jaalatus, kan hayyoota dhuunfaatiin hoogganamus yookiin immoo jaalatanii jala yaa'anis, hundi kun yoo walitti dhufe gamtaa uuma. Gamtaan kun immoo abbaa fedhe irratti akka ati irree qabdu, akka ati jabaa taate, uummanni kun akka olaantummaa qabu, akka yeroo hundaa aangoon isa harka jirtu argisiisa waan ta'eef, karaa kanarratti hayyoota ofitti qabu, warra waraanaatiin waliin mari'achuu, keessa wal ijaaruu, uummata bakka bakkatti faca'ee kuun waraana deeggaree, kuun qabsoo karaa nagayaa, kuun hayyoota immoo garagaraa jalatti ijaaraman kanneen akkaataa itti walitti fidan mari'atanii, keessa wal ijaaranii, uummata ofii qabatanii, irree ofii abbaa irreetitti argisiisu furmaataa jeena manaan. Mee gara aartistootaattan si deebisaati. Aartistoota Oromoo keessaa kanneen sadoo dhuunfaadhaan goyyomfamanii hacuuccaa uummanni Oromoo yeroo ammaa keessa jiru kana ukkaamsanii jirantu jira. Isaan kana waan jettu qabdaati? Hayyee, galatoomii. Wanti ani jiru yoo jiraate, ani fi aartistoonni Oromoodhaa lakkuu wajjin hin dhalanne. Lakkuu keessaa yoo dhiiraaf dhiira taate yookiin yoo dubaraa fi dubara taate miirri tokko sitti dhaga'ama. Ani lakkuu isaanii wajjin hin dhalanne. Wanti ani fi isaan walitti qabnu uummata Oromoo walitti qabna, biyya Oromiyaa walitti qabna. Kanarratti immoo ani miira natti dhaga'amu biyya Oromiyaa teenya tanaa fi uummata Oromoo kiyya kanaaf miira natti dhaga'amu ibsachaan jira. Waan hin gargaaraa jiru natti fakkaatee, waan hin danda'u hundumaa, dhagaan cabsuu danda'u hundaa cabsaan jira. Gama isaanii immoo akkuman siin jee kana, miirri natti dhaga'amu kun isaanitti dhaga'ama moo hin dhaga'amu ani hin beeku. Bakka namaa bu'anii dubbachuun hin danda'amu. Kan abbaarra beeku budaadhaa jaama. Kanaafuu ani budaa waanan hin taaneef isaanirra beekuu hin danda'u. Dhimma isaanii kana isaanuma argattee osoo dubbiftee, miira isaanii amma irra jiran oduu isaanumarraa hubattee natti tola. Kanuman siin jaa gama kanatti. Ayyee, Keekiyyaan bulchiinsa amma impaayirattii irra jiru akkamiin ilaalaa? Haala amma uummanni keessa jiru immoo akkamiin jijjiiruu fi gara fuulduraatti tattaaffii akkamii gochaa jira laa? Bulchiinsi amma jiru bulchaa hin jiru. Uummannis bulaa hin jiru, dhumaa jira malee bulchiisnis bulchaa hin jiru, fixaatuma jira. Kan fixaa jiru immoo jaalala aangootirraa, fedha aangootirraa aangoo gadi hin dhiifnudha. Garuu dhugaan ifa galeessi lafa jiru tokko aangoon kan uummataati. Har'a deeggartoonni jala jalaa kuun hin hir'ataa, kuun hin dabalama. Deeggartoonni sirnichaa kan uummata gurra duuchaa jiran miidiyaa garaagaraatiin miidiyaa banatanii. Baajetni waan kennamuuf qofa miidiyaa banatanii uummata gurra duuchaa jirantu jira. Isaan kunniin akka kiyyatti shankoora nyaattee beektaami shankoora. Shankoorri haga dhabni isaa keessaa xuuxamee dhumutti mi'aa, namuu hin jaalata nyaachuu. Deeggartoota haarawaa dabalamanii dhufan sirni abbaa irree akka shankooraatitti itti fayyadama. Dhama isaa keessaa xuuxee duuba isaatti deeggartoota inni qabu balleessee, uummata keessaa ajeessee baasee badheetti darba akka alootitti. Aloo ta'aa jechuudha, boodarra aloo ta'ee hin darba. Ammatti wanti isaaniif hin galin tokko, sirni ni dhufaa ni lufa. Hin ijaarama, hin diigama. Kan diigameen dabarre uummata. Uummanni yeroo hundaa jiraatadha. Bulchiisni amma bulchiisa ofiin jiru kun nama fixaa akka jiru, nama ajjeesaa akka jiru. Deeggaruu jechuun wajjumaan ajjeesuu jechuudha. Wajjumaan fixaa deemuu jechuudha. Hubannaan kiyya, uummanni Oromoo miirrii akkaataan inni amma itti jiru siqiqii bosonuu paarkii keessa jirtu, leencan natti dhufamoo, qeerransan natti dhufamoo, beerotu natti dhufamoo, waraabessan natti dhufamoo jechaa saqaqamaa dheeddusanii jechuudha uummanni Oromoo amma haalli inni irra jiru. Sirna kana keessatti sirna kana akka paarkititti fudhadhu, uummata immoo akka bosonuutitti fudhadhu. Siqiqii keessa oolee bulaa jira. Yoo bule bule ja'a, yoo oole oole ja'a. Namuu du'a ofirratti eegaa oola, du'a ofirratti eegaa bula. Kanaaf ani gama kootiin ilaalchin ani ittiin haala amma jiru kana laalu, uummannis bulaa hin jiru, dhumaa jira. Sirnis bulchaa hin jiru, fixaa jira jeetana mana. Egaa gara xumuraatti geeffannee jirra gaafiif deebii keenya. Dhuma irratti gaamee dargaggoo Oromoo, hayyoota Oromoof akkasumallee yaada hafee jettee yaaddu yoo jiraate, carraa dhumaan siif kennee goolabbanna. Asirratti wanti jedhamu yoo jiraate, nuti gaaddisa jalatti walitti qabamnu nu barbaachisa. Maaliif? Uummata Oromoo kana gaaddisa jalatti walitti qabamnu nu barbaachisa. Kanniisa yoo fudhatte, kanniisni mootii keessaa qabanii tuma gaaguratti ol darbanii kun isuma jala ol duuda. Akkasitti yoo gaaddisa hin qabaatin, namni waan jala yaa'u hin qabu. Oromoodhaaf silaa gaaddisni guddaan gadaadha. Gadaa jalatti walitti qabamuu didee faffaca'aa jira. Ammalleen gara gadaatitti miila dheereffachuu fi harkaan hatachuun bareedaadha. Harka dheereffachuun bareedaadha. Qalbii isaatiin bobba'uun. Inni biraa, namni hacuuceessi bituu barbaadu amala gaarii fardaati irratti ilmi namaa raawwatu irratti raawwata. Gaarii fardaa ija hin golgan, akka inni gamaa gamana laalle afaan isaa keessa luugama jira. Namni si bituu barbaadu, si dhiitee si bituu barbaadus, akka gaarii fardaa kana luugama afaan si kaayetiin golga ija bitaa mirgaa gamaa gamana akka ati hin laalle sitti uwwisee, akkasitti akkan barbaadutti si oofadhaa jedha. Uummanni kana hin sarmaa, hin sarmu, kan fudhatus jira. Kan fudhatu sun hoo kan bitamuu malee bituun yookiin immoo bilisummaan isaaf homaa ta'ee itti mul'annetu waan san jala deema. Kuni qabxii tokko. Inni biraa immoo, namni dhugaa jala deemu ilmi nama dhuunfaa jala hin deemu. Ani akka dhuunfaa kootitti sirnan deeggaraa, sirnan falma. Sirni ani deeggaru sirna uummanni jaalatuu fi sirna uummanni itti amanu. Sirni ani falmu immoo sirna uummata miidhu. Namoonni Oromoo ta'an hundumtuu sirna yoo deemanis sirna jala deemudha. Yoo falmanis sirna falmutu tokkummaa namaa ijaara. Fakkeenyaaf, hoogganaa dhaaba wayii kan si hacuucu yookiin kan si tumsu yoo kan jaalattu taate, isuma qofa kan jala deemtu taate, sirnicha dagatta. Hoogganaa osoo hin taane, hoogganaan nama boru buuftetti kan biraa bakka buufta. Hin bu'aa, namni biraatis bakka isaa hin bu'a. Nama deeggaruu fi nama falmuun hin barbaachisu. Asirratti Oromoon tokkummaa qabaachuu qaba. Sirna deeggaruu qaba. Sirna falmuu qaba nama dhuunfaa dhiisee. Yaadni kiyya tokko kana. Gama biraatiin immoo, nagaa barbaacha Oromoo waan hin goone hin qabu. Nagaa barbaachaaf jecha namoota kadhatamuudhaan hin malle, namoota kadhaan isaaniif hin malle hunda kadhateera. Kana keessatti immoo lallaba uummataatiinis namoonni qabsoo keessaa gama duubaa deebi'anii nagaa wayya jaanii akeeka ofiitirraa jallatanii dhaabanis jiru. Namoonni sun nagaa uummataatiif, jaalala uummataatiif dursa kennanii, eega nagaan kan bu'u taate jee namoonni karaa gadhiisanii akeeka ofiitirraa deebi'anis arra gaabbuun isaaniin oolle jeen amana. Maaliif? Nama dhaga'uurraayi. Nama dhaga'uun sun akeeka kee si gufachiifti yookiin karaarraa si jal'ifti. Kanaafuu namni nama jala deemuu hin qabu. Sirni kun maal dalagaa jira? Bareedduu dalagaa jira? Hamtuu dalagaa jira? Yoo hamtuu dalage nan falma, yoo immoo bareedduu dalage nan deeggara jee akkasitti sirna jala deemuu qabaa jeetan amana. Ani akka kootitti, akka uummataatittis, ammatti uummanni kun tokkummaa yoo qabaate wayii lafa kaawwata. Namni tokkummaa qabaatee tokkummaadhaan yaada bareedaa bilchaataa lafa kaayate, yaada bareedaa sanirra dhaabbatee yaadni hin dhufaaf. Fakkeenyaaf, ammatti Oromoo mootummaa Oromoo jedhamu kan Oromoo hacuucaa jiru malee mootummaa Oromoo kan Oromoo mataa ol qabachiisu hin argine. Kana namni hunduu kophaa kophaatti hin beeka, faffaca'ee beeka. Qalbiin isaa faffacaatee jirti, ofiifis faffaca'ee beeka. Nama lamaa sadi bakka tokkotti yoo argite, tokko waraana jaalataa, tokko immoo qabsoo karaa nagayaa jaalataa, tokko immoo warruma amma nama hacuucaa jiru kana jala deemaa jira. Facaatiin kun dhabamuu kan danda'u yoo gaaddisa jalatti walitti qabamnu qabaannedha. Birbinyii jalaa, sodaa jalaa kan bahuu dandeenyu, sodaan cabuu kan danda'u yoo tokkummaadhaan sagalee tokko dhageeche. Kanaaf Oromoon ulee tokkoon dhaanamaa, maqaa tokkoon yaamamaa. Maqaa tokkoon yaamamuu isaatii fi ulee tokkoon dhaanamuu isaa amane, warri gaddi mana isaan seeniin, warri har'a duuti mana isaan seeniin, warri har'a hiyyummaan mana isaan seeniin, warri har'a roorroon mana isaan seeniin, warri har'a maatii keessaa namni hidhamuun mana isaan seeniin, na amani, suuta suutan suuta suutan warri har'a hidhamee fi warri har'a du'aa jiru, warri har'a miidhamaa jiru yoo wal ga'e gara mana isaatitti deemti. Inni illee kana beekachuu qaba. Kanaaf dhaamsi ani guddoon asirratti qabu, Oromoon Oromummaa isaatiin sagalee tokkoon, maqaa tokkoon wal yaamee, sagalee tokkoon owwaatee, gama tokkummaatti dhufee, fafakkaatee buluurraayis bilisa ba'ee, sodaatee buluurraayis bilisa ba'ee, dhiitamee buluurraa, ergamee buluurraayis bilisa ba'ee, tokkummaa isaatiin waan isaa ta'u, waan isa barbaachisu, waan isa gammachiisu argachuu qabaan jedha. Hayyee, aartistii Keekiyyaa Badhaadhaa, waamicha keenya kabajjii Arraata Biyyoolessa Oromiyaa argamte yaada kee fi ejjennoo kee gara fuulduraalee nuuf qooduu keetii fi guddoo galatoomi, fayyaa ta'i. Hayyee, ulfaadhaa, isinis galatoomadha. Miidiyaan kun miidiyaa Oromooti. Miidiyaa kana isinillee yaada bal'aa fudhattanii isinillee miidiyaa kana warra hidhatee lolutti jiru qofaan hin daangessinaa. Miidiyaa uummataa, public kan ta'u, sirna kam keessaa illee, even Biltsiginnaa keessaa illee, warra PP keessaa illee nama dubbisuu qabdan dubbiftanii, haqarratti gaafii gaafattanii, kan hayyamamaa ta'e isinii deebise. Yoo dides immoo dhugaa wayiitti bira jira, uummanni waan san hin hubata. Akkasitti karaa hundaanuu miidiyaan kun guddatee, miidiyaa guddaa ta'e, miidiyaa addunyaan irra qabdu gurguddaa ta'e akka inni guddatu, miidiyaan Oromoo hunduu kan Oromoon irra itti fayyadamtu miidiyaa addunyaa ta'e akka inni mul'atuun hawwii qaba. Miidiyaa guddate ta'ee akkan argummoo isinis jabaadhaa, isin irratti hojjedhaa. Nutis yeroo waan haaraa qabnutti dhufnee waan isa guddisu hin goona. Uummanni Oromootis miidiyaa kana odeeffannoo gama sochii bilisummaa Oromootiin jirus, waraana bilisummaa Oromootiin jirus irraa dhaga'uudhaaf asumaanuu gama YouTubeitiin kan jiru subscribe godhaa fi sadarkaa isaa ol kaasaa fi ijoolleen kun uummata koo isinii jecha rooba keessa, qorra keessa, agabuu keessa, roorroo keessa, rakkoo gurguddaa bineensa wajjiniin ala bulaa dabarsaa jiranii. Miidiyaan kun yaa guddatuun jaa uummata Oromootiif kanan dhaamaa. Isinis akkuma isiniin jee, miidiyaa kana yaada isaa bal'isaati, uummata bal'aatitti fidaati, namoota sadarkaa adda addaa keessa jiran hundaa miidiyaa kanarratti dhiyeessaati, miidiyichi akka guddatu, akka bal'atu godhaa isiniin jaa. Galatooma, ulfaadhaa. Hayyee, aartistii Keekiyya, hedduu si jaallannaa, si kabajnaa, ulfaadhu, fayyaa ta'e. Malli irra deebiin galatoomiin siin jedha. Dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya Arraata Biyyoolessa Oromiyaa, kabajamoo aartistii Keekiyyaa Badhaadhaa weelluu haaraa mata dureen isaa "Dha'ii Jalaa" jedhu dubbii ijoo miidiyaa hawaasaa ta'ee jiru irratti wal qabsiisuudhaan gaafiif deebii qabannee isiniif dhiyaannee asirratti goolabnee jirra. Egaa xumura qophii keenyaatti nu faana turuun waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Horaa bulaa, deebanaa, injifannoon uummata Oromoof.